Isa wajjin gaafii yartuun qopheeffadhee gaafiif deebii wajjin gochuuf jedha. Kanaaf isin immoo na wajjin turtanii amma xumura sagantichaatti akkana wajjin taatan gamanumaan isin affeera. Hacceen jirti natti fakkaata turarraa. Tole haccee koo egaa guyyaa irraa bakkaati qaamaan hin jirrettan si haasofsiisuuf adeema. Mee akkuma kanaan dura jirtu jedhiiti gara gaafiif deebii keenyaatti jalqabuutti ceena. Takaalamee jira hin dandeenye waa. Anana takaalu wacee koo. Yaadachuun illee gaarii miti garuu mee akkatti rukutamtee nu biraa deemtee beenna. Mee yeroo rukutamtee sana maaltu sitti dhagahame? Lafeedhaa miiladhe kaleena kirkirtee. Duukeetiif eenyuun komannaa jee? Mee baramoo dhaloota kam komannaa? Garuu toof komannee gaariidhaan jedhaanii ofii kooti. Garuu siin Haccee koo dafnee si dhabnan seene. Kichuutti si dhabnan seene. Akkam goona maalo. Danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu. Dhuguma mirgatti deemtee maal goona silas danda'uudha achi. Wanta finnu wanta deebiifnu hin qabnu. Mee garuu akkamiin kan si galaafatanii Haccee koo? Waa'ee isaa dubbachuuf otoo himuu ka'ees dubbatameen dhumu. Dubbatameen dhumu. Maal wayyaree? Silaa onnee dhugaan miti harka rabbii yaala. Dhugaa kee hoo akkam goota? Rabbumattan dhiiseka. Maalumatu si nyaatee garuu? Na qobummaa nyaate. Egaa erga boqottee musonna awwaalcha kee irrattis Oromootii kumaatamaan lakkaa'aman mana miiliinaatiin lakkaa'aman irratti argamuu fedhatu qabanii awwaalcha kee irratti hin argamne mee maaltu sitti dhagahame? Sedeen koo awwaalama dhabduun ta'ee. Ayi yeroo gootii meeqallee awwaalcha gootaa awwaalamuu dadhabutti geenye irraa jechuudha. Namuma akkasumaan du'ellee nama hedduutti irratti argamee awwaalcha gaarii godhaafi hangee garuu dhuguma awwaala dhabduu taate. Mee ta'u mee amma akkamitti jirta Haccee? Narrafa jedhus afataaf boraati naaf hin mijaa'u. Naannoo koo asuma ammee bineensatti si nyaatte sanaan maal jetta? Maal badii koo maalumaaf namni adeemsi baatee natti guyyaan dhiite. Haccee anatti guyyaan adi'u. Ati silaa tokkummaa Oromootiif. Araanee warqamee huqqoonqoo na buute. Dhuguma huqqoonqoo si buute baay'ee yaadde. Oromoon akka tokko ta'uuf baay'ee dhamaate. Siin milkaa'ee nafti. Garuu tokkummaa Oromoof akka sana hiitee huubi qoonqoo si dhummee akkasumaan waan hafu sitti fakkaatee ture. Anaatti hin fakkaanne. Akkam beekuttis akka Oromoon mara beekuttis ati waan kaateef galmaan hin geenye tokkummaan Oromoo hin jiru amma gandaa wal qoonneerraa amantii wal qoonneerraa godinaa wal qoonneerraa utuu siin milkaa'iin maaliif kichuutti nu jalaa deemte maaloo Haccee? Lafti galma kootisi na jalaa fagaate. Sababa jalaa fagaatteef dhiistee deemte haa ta'u. Egaa dachee naga si liqimsitee of keessa si gashattee tutureera. Akkamii amalli dachee? Gara jabeettiidha mala namaan himtu. Haccee warra ergumaati boqotteeyyuu maqaa keen dallalaan jiranuuf maal jetta? Anaan na qabattee maaf anaan na miita. Sedhamne kan miidhamnu irratti faayidaa siyaasaaf jecha hekeraa kee illee boqochisaan jiran miti Haccee. Kana aarsu bifum tokkoon meeqan du'e bifum tokkoon meeqan du'e. Dhuguma meeqa duute? Biyyi tokko du'aati meeqa duute beektaa?
Goota. Egaa ati dabartee booda waan amma Oromoon keessa jiru kana otoo dhageessee maal jettaa jee? Ooyee mankaraaree imimmaanii lakkuroobse. Amma iyyuu rakkoon Oromoon dhaabbanne maceeku. Anaanii jedhameetiya anaa nyaatu biyya qomootiya. Kun hundi maaliif Oromoo irratti ta'a garuu? Dubbii keenya takkan taane. Darara kana hunda kan nuti agarruuf kan nuti biliqasi dhabneefoo. Wal guduunfuuf sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate. Siiniyyuu kanarra biraas dhabnu kaleessa maqaa baay'ee sirra keenya irra miti. Naaf gameera waa'uu. Silaa kan sitti duulu. Namaa bineensan qabu. Atoo kaayyoo fi ga'umsa kidhiistee dagattee taa'ee. Hin dhiifne hin daganne. Maaliif ija sitti diimeffatu garuu? Kan qaba. Dhugaadha. Aceeku Oromiyaa hedduudhuma tokko jaallatta miti? Dammuma birraa natti taate. Mee Oromiyaadhaan maal jettee turte? Siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle. Aceegaa ati tokkummaa Oromoofis baay'ee namoota qabsaan keessaa tokko turte miti? Otoo naaf milkaa'e. Egaa bar tokko ni milkaata. Tokkummaan dhaabbilee Oromoofis akka ati qabsoofte beekaa? Har'aa boreetu kana fidee. Hacee sababa hangaa irratti Oromoon tokko ta'uu dhiisee gandaaf godinaan wal qoodeef deebii argattee qabdaa laata? Eenyuun na deebisee. Si milkaa'ee bar tokko ta'uu Oromoon tokko ta'ee maal jetta? Kunoo har'as annan jira. Eeyyee dhuguma ta'uu Oromoon tokko ta'ee wal qooduu dhiisee tokkummaan dhufte. Hacaaluun kaayyoon isaa kana sababa tureef jirtaa jenna nus sila. Ati mee dhimma Oromoo facee? Fira kootiin gargar ba'e. Fira faana gargar ba'e. Dhuguma Oromummaa si galaafate. Oromoof jiraachuutiif malee utuu akkuma warra kaaniitti jirta ta'e yoona lafa barbaadde akka barbaaddetti jiraatta. Tokkuma warra kaanii ta'e. Garuu sababati waa'ee Oromoo dhimma Oromoo haasoftuuf yeroo hundumaa Oromoof dhaabbattuuf kun sirra geesse Hacee. Maal jettamee waan biraas silaasee waan nabdu jedheetanii of harkaa waan haasoftu. Walii gallee yookaan alaan gallee. Dhuguma yookiin waliin gallee yookaan alaan gallee. Silaa isa bara kanaa. Maal jireenyaa jedhu. Zoomma gartee Hacee. Kan durii caaleem. Gabaabaa matti. Ormaaf darbaa maal goonee maaf nu darbaa. Ati silaa amma kana hoodan jirtu sin argannu deemine mee rabbitti maal jettee nuuf himtaa Hacee? Mee yaa Rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuu tolii dandeessa harka qabda. Kana leeliin jedha. Quuqaa keessa keetii. Ofiittan hima asaase. Asaasin asaasin asaasin. Dubbannaan dubbiidha sila. Hacee maaliif garuu madaa kee agarree nuyi si hubachuu dadhabne? Keessa kiyyattan dhiigana waraana nuun dhiigu. Tu walitti dhidhatee illee silaa dhiiga kee agarree si wallaanna turre ka. Amma maal godhu miti dabarteetta. Egaa akkuma beekamu Oromiyaan amma gadda kee waxalamtee gadda keessa jirti. Mee jajjabeessi Oromiyaa. Oromiyaa tiyyoo soree ko soreetti otoo nuti jirru naaftu booddeetti. Mee xumura irratti Hacee waan haasa'uun qaba jettee ani immoo si gaafachuun bira darbee yookiin irraanfadhee waan tokko akka itti dubbattuu fi eeyyama sii kenneera kuna. Harki harii kan nyaatu dina ofii malee. Ayyee galatoomii Hacee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa LAATAA Show kutaa sadaffaan gaaffiif deebii nama
Oromoo nama jedhee waamana caalu isa wajjin gaafiif deebii gooneen kanaan xumurama waan wajjin turtaniif waan wajjin taataniif amma ammaatti galanni keenya guddaadha video kana yoo jaallattan share godhaatii walii keessaniin ga'a baay'ee galatomaa waan wajjin turtaniif LAATAA show kutaa sadaffaan kanuma fakkaata yaada qabdan gaafii qabdan kamiifiyyuu yaada as comment irrattis kennuu dandeessu karaa facebookis karaa agartan kana naqunnamuu dandeessu baay'een isin galateeffadha jajjabina naa laattaniif isinis akka jajjabaattaniin fedha dhumarratti Hacaaluu nutu ajjeesuus danda'a nutu jiraachisuus danda'a Hacaaluun tokkummaa Oromoof baay'ee dhama'e Oromoon tokkoon ta'u ta'ee Oromoon akka gandaatti wal qoodee akka kanatti jiraanna taanaan Hacaaluu dhuguma du'eera Hacaaluun du'eera beeka Hacaaluu kana booda deebi'een sirbu Hacaaluun kana booda deebi'ee nuun falmu Hacaaluu kana booda waltajjii irratti hin agarru Hacaaluun Oromoon dhuguma goota baay'ee qaba garuu goota akka Hacaaluu tokkuma duwwaa qaba Hacaaluun tokkumatu ture tokkumatu du'e innume kanuma irratti dhuma Hacaaluu kana booda yoo dhalate kan biraatu dhalata malee Hacaaluun deebi'ee hin dhalatu baay'een keenya dhiifama asirratti waa xinnoon barbaada waa jechuun barbaada nama qabnu akunuunfannu rakkina hin qabu namni sun gaafa nu biraa dhibee nu miidha namooti nu fayyadan jiru akkasumatti jiraatanii lubbumaan abaluun qabna amma Hacaaluun baay'ee boonna amma Hacaaluun baga kan keenya ta'een jedhaan dur baguma mucaa keenya taatee Haceen jedha arra garuu hin jirtu mucaan keenya nu biraa dhibdeetti garuu gaafa isheen jirtu waan baay'eetti hin jenneerra qeequsa ta'u maalis ta'u is okay garuu nama keenya akunuunfannu agurfannu walitti taa'imnu addabaabaayii irratti bakkee irratti wal saaxiluu haa dhiisnu wal arrabsuu haa dhiifnu walitti ka'uu haa dhiisnu wal haa jaallannu tokko haa taanu yoo sana goone Hacaaluun hin duune jechuudha karaa kana immoo Hacaaluu jiraachisnaa jechuudha kaayyoo Hacaaluun kaateef galmaan keenya taanaan Hacaaluun jiraatteetti jechuudha haqa isaa isatu waaqatti rabbitu beeka isa kana wanta hin jedhuun qabu garuu isa jiraachisuu hin dandeenya akka kanatti isa ajjeesuu hin dandeenya nuumatu ajjeesasi nuumatu kaasa beekaa keenya see girbooriifis walaa gorfannu maayini feesbuukii irratti wal arrabsan abaluu jennee suuraa nama gadhiisnee suuraa goota keenyaa gadhiisnee suuraa nama Oromoo keenyaa gadhiisnee wal arrabsuun faayidaan sanatti mul'atu utoo orma arrabsina ta'e waan tokko rakkina hin qabu nuuma taanaan garuu walaa gorfannu karaa keessaa karaa namoota bebbeekanii walaa gorfannu akkasanan jedha namni gaafuma nu biraa deemu nu miidha gaarummaa isaas kan agarru gaafuma nu biraa dhibudha Hacaaluun deebi'een sirba Hacaaluun deebi'ee rakkoo uummata isaa ba'een dubbataa ija fuudhee hin jiru cal boollaa gadi ta'eera hin jiru kana booda garuu nuyi tokko yoo taane akkuma jalqaba akka kaase yoo walii galle yoo Oromoota taane biyya Oromiyaa jedhamu kaa'achuudhaaf yoo deemne Hacaaluun dhuguma jirti jechuudha kana jechuun barbaada kanaafuu mee jedhaa isinitti dheeressu LAATAA show kutaa sadaffaan kanumaan haa xumuramu torban immoo sagantaa biraa yookiin sagantaa kanaan dura fakkaatu kutaa tokkoffaaf kutaa lammaffaa irra tureen deebinee wal agarraa hunda keessaniif jajjabinan baay'ee isin hawwa inni irraanfatamu garuu ammoo dandeenye jireenyi itti fufa sababa ta'eef Hacaaluu yoomiyyuu nu irraanfannu amma sirbisaa jirutti yoomiyyuu nu irraanfannu Hacaaluu garuu walii keenya jajjabaannee ofii keenya akka Hacaaluutti hojjennu akka Hacaaluu ta'uuf adeemnu tokkummaa Oromoof hojjennu isa kanan jedha baay'ee galatoomaa ulfaadhaan jedha uffata kana akka kanaan kanaaf hojjette kan seenaa closing baay'een galateeffadha isin immoo ciao